Rabbi gooftaa koo guddatte ol taate yoom dubbanne afinna waan ati nu taate seenaa ummata kana keessaa kan garaana nyaate baay'isee dubbachuuf yeroo natti qaate akka jarri masjida kanatti ijaarrate dhiira dubartiidhaan gamtaadhaan dhaabbate yoom mallaqa qofaan irraa gabaabbate hojii humnaa hedduu sufumaa hojjate seenaa tokko jira kan garaana nyaate gaaf tokko biyyee guuruuf biyyi murteeffate dubartiin ba'aa qabdus yoom manatti hafte takka eenyumaayyuu warraajii hojjatte ba'aa qabaachuu waliin daa'ima kan baatte biyyee sana fuutee mataatti baadhatte kan fuutee daa'ima duydaatti kennite akkasitti fuutee masjidaaf geessite seenaa galmeessite dubartoota hundaan alaa habiibika ahmad nuuril hudaa raajii hedduu qaba hojiin isii kuni akkasitti isiin diiniif dhaabbachuuni garaa ba'aa qabdi daa'ima kan baachuuni akkasitti hojii sanatti hirmaachuuni biyyee mata baattee kan daa'ima kennuuni akkasitti fuutee masjidaaf geessuuni seenaa akka sahaabotaarra hojjechuuni hojii isii rabbiin anaaf jedhuuni seenaa guddaa qaba wallaahi ummanni kuni yeroo gabaabduu tanatti numu dubbachuuni ummata muraasa ganda takka ta'uuni masjida gana gayuu kophaa ijaaruuni rabbiif ifaajuuni qaamaaf qalbii hundaan alaa habiibika ahmad nuuril hudaa yaa rabbitti buusi rahmata kee guddaa alaa habiibika ahmad nuuril hudaa seenaa hedduudha tuusaan irraa nagahee akkaataa masjidi kun ijaarameetti gahee bu'uura jalqabaa bakkinni irraa ka'ee waa xiqqoo barreesse hammuman danda'e warra boolla utubaa isaa qotee waliin gahee sarraatanyaan hojjetus isaanuma ta'e halkan tokkoon geesse shabaabnitti bahee rabbiin isaaf ta'a nama isaaf ta'e ijoolleen sun hedduun irra ala yaa'ee achillee mallaqaan as gargaara ta'e maqaa gargaarsaa walitti gurmaa'ee seenaa meeqa jira hin fidu lakkaa'e tokkoon dubbadhame kan dinqiina tahee seenaa hunda keessaa kan qalbiina dhahe gaaf tokko halkan sa'aatii 8 takka tasaa tahee simmintoo makiinan fe'ame as gahe magrafoonaan lallabnaan ummanni gayyaa'e simmintoo sana buusuuf namni iddoo wal gahe tokko jara keessaa akka tasaa tahee paantii qofaan dhufe hirribarraa kahe simmintoo baachuutti seene mirqaane si'aahee qurra keessa akka haadha ufii garaa baheen ufuun beeku akka qullaa lafaa ka'e khayriidhaaf dhamaa'e kunis seenaa addaa alaa habiibika ahmad nuuril hudaa yaa rabbitti buusi rahmata kee guddaa alaa habiibika ahmad nuuril hudaa walaakin nuti akkana haa jennu mindaa guddaa rabbiin isaaniif kennu waan ta'e hundumaa nu isarran beeynu amrii waa hundaatu isarra haa kennu nimanni nutti toleef shukrii haa galfannu nuti ummanni as dhufe kun wanti gochuu qabnu hojii isaanii kanatti nuti isa hirmaannu waa kasaaraan qabu horii nasiib baafnu ummata dambal kanattis wanti nu dhaammannu ijaarsi masjida kana ganaadha hubannu wanti guddaan nuti masjidaan ijaaruu qabnu ibaadaa rabbiiti kana hubannu jamaa fi jummaa akkatti salaannu akka ragaa nutti hin baane dafne hajabannu madaarisa quraanaa itti ijaarrannu aadaa balmaan keenya ittiin guddifannu ammas rafuun qabnu xiqqaadhaa fi guddaan alaa habiibika ahmad nuuril hudaa